du'a hin sodaadhu dullumaan sodaadhaa jee jalleenci. Yoo dulloome kaatitichi nuti taphatamu akkam. Ilkeen hundirraa dhumtii maal. As naqabii achi naqabiin du'arraa naman oolchituu jaa. Daranuu bututtee iteetti numaa shakarmootti namarraa gabaabsiti malee. Hiyyeessa garaa muratee bishaarraa fuutu gabbisaa jaabar. Na'am. Taajaajibaatee miti. Nama beekaa rafummaa kaasuun nama dhibdii. Bakakkaan hunda maayisituu jiru dhiiba. Mahammad Sufiyaan Muhammadiitu aanaa gursum funyaan biirarraa akkana jeen funyaan ujubaarraa akkana jeenu barreesse guddaa galatoomi jennaani namoonni inni filuufis haadha mana isaatan akkaan jaalattu Saafoo Abdulleetiif Abdullayyii Sheekaatii fi akkasumatti illee amma Shaharuddiin Sufiyaaniif jeetiira. Nuun haa fedhu jetti xalayaan harka jirte. Maal nuun fedha dhiiroo? Sammuu gaarii. Rabbi nuun haa fedhu. Fayyaa gaarii. Rabbi nuun haa fedhu. Umrii gaarii. Rabbi nuun haa fedhu. Waa sadimmaas osoo jara sadiif dabalee jetti. Sadeen kunoo dhiiroo maal faadha? Hayyuudhaaf beekumsa. Dhuga ba'an. Arjaafis qabeenya. Dhuga ba'an. Hiyyeessaaf ammoo obsa guddaa. Aboo Rabbi ajaa'iba. Yaa boo hiyyeessaas durummaa Rabbi haa fedhuuni fa'a. Assalaamu alaikum Zakariyaa fi Absalaam salaamtaan dhugaataan onneerraa burqite qilleensa qulqulluu baadhachaa istuudiyoo teessan keessatti calawuu jettee isinitti olaa seentu. Nutis qeeballee calawuu jettee isa dhufte gaa'e akkasuma qeeballee jiin. Barataa Abdii Daawwetiin jedhama. Aanaa gursumirraa hin barreessee isin ergeeti. Aanaa jaarsoo araddaa badhaasaa gandaa Ali Keeyrootti kan argaman Abaadir Musaa Aliitiif Ramadaan Abdurazaaqiif Misra Abdii Ammadii fi Biiftuu Daawwee Abraahimiif akkanumatti illee jaalalleessaa tan dhugaadhaan jaalatu. Tan ulfinni qaamasii kiloogiraama 1000 caaluuf maatuqaa aatuqaa uudhaaf sirba Qamar Yusuf keessaa tokko naaf afeera jechuudhaan gaafatee jira. Irra keenyaaf marra koo qabnaree. Ammoo jaalalleen isaa tuni roottoo bishaaniiti moo? Makiinaa fe'inaati moo akkamii kiloogiraama 3000 namni ulfaatu jira. Ajaa'iba tun lakkiin fakkaanne fakkeeffadhu jeen. Akkam jirtan dhageeffatoonni qopheessitootaa fi dhageeffattoonni sagantaa filannaa sirbaa jira. Nuti fayyaadha nagi alhamdulillah dhageeffattoonnis gawaan jan isaantu beeka. Salaamtaan tiyya barja urgooytuun akka hatiraa qabbanooytuun akka hancabbiidha. Gursumirraa kaatee hallayyaa utaaltee gaara baatee dhagaa hulluuytee bishaan daayitee suuta isin biratti halaw jettee istuudiyoo keessatti Zakariyaa fi Abdusalaam bira haagatteessee hammattuu jabar. Gursumuma as nu bira jiru kanarraa moo firra gaara qunduddoo ka'asiinu mul'atu san gubbaa bahee wacaafaarra ka'ee yoo as fufaatees halaw jettees man dhuftu. Numa dhuftee silaa kan hundaafuu maa dararama. Saniif hin ja'ami. Gaaraa fi dhagaadhaa bishaan hunda osoo daayitu. Maa suuta tirachaa dhufti. Maa tirachaa dhufti qilleensumarra yoo ni dhufte rawayyaadha. Wacaafaa fudhadhutuma gaara san gubbaa bahiji. Usmaa'il Ibrahim Umariitu aanaa gursum ganda jaarraarraa akkana jeenu barreesse. Haya mee namoota filateef qaba. Jaalallee xiyyataniin akka lubbuu xiyyaatti jaaladhu shaatu qaa'aaf shaata jettu jabar. Jaalala siitiitu onnee isaa keessaa shaati jechuun jira gaawwanne. Kasiin beekaa wallee nuyi shariika isaa kan akka malee jaalatummaa Abdii Mahammadiif akkasuma obboleessa isaa Muhammad Ibrahimiif sirbuma tokkorra naa kaa'ee jira. Maastar Geetinnat Makuriyaa asuma Harar Bottee keessaa Raasaa Jannataatti kan argaman barsiisota Dajanee Damsee Ittaaquu Xibabuu Afandii Ammarreessaa akkanumattis liqamambar araddichaa kan ta'e obbo Junaydii fi Aliyyi Kileetiif sirba tokkorra naa kaa'ee jechuudhaan gaafatanii jiran. Maal isaa ajandaarraa immoo maali yaadannoorraa si muranii xalayaa si kennatanii. Barra osuma karaa deemaa jiraniitti nu garraanuma waraqaa galchaa si kennanii. Dafanituma. Barattuu Malikaa Abdulatiif Sheekaatiin jaama jaalalliniin ani qophii teessan tanaaf qabu. Guddoo akka gaaraa ulfaattuu akka baalaa mi'ooytuu akka deemaa ibsituu urjii ji'a goobanaati jette. Guddoo akka gaaraa hoggaa jette jala seenteetuma macalaafamtee nurraa midhamini jiin. Ulfaattuu akka baalaa jette maas. Lakkee akkas taatullee waliin sobnuti haquma walii himnaadhee bira kuti. Jetteere namoonni isin filtuufis gaa matumasii. Malika Abdulatiif akkasumatti illee ammaas obboleeyyansi Kadira Abdulatiif akkasumatti illee ammaas Idrisii fi hiriyootasi hundaafuu jetteeti jirti. Saifaddiin Abdoo Yuunivarsiitii Haramaayarra godina Baalee aanaa beeltuutti kan argamu Ajmaal Nuurootiif akkanumattis Najwaar Abdulwahaabii fi ganda Gooroo Raayyaatti kan argamu Awwal Husseeniif hiriyoota isaa Yuunivarsiitii Samaraatti kan argaman Riyaad Kaliifii fi Kaliif Aliyyiitiif akkanumatti illee barattuu Daatuqaa 43f sirba tokko karra keenyuuf gaafatee jira.
Xalayaan ammas barattuu Rahuu Ahmad Idrisis gateessoosi bika taateen ibsituuti mahimaa isaan qabaayette. Mee muraasa isaa irraa dubbisi. Jettee tokkumaa fi kanaan irraa dubbisaa fi hinumaatu hattuun boolla hattu hin wallaaltuu jette. Hujiisiiti moo kam karooratti baafattee waan deemtu hin wallaaltu jeen. Jaartii rakkinni rifeensa irraa fixe misirroo seehanii. Isla misirroon takka aruustitti rifeensa ni haddatti. Maalitti hin beekan. Ajaa'iba. Namoonni isin filtuufis gammatumasii Rahuu Ahmad Idrisiif akkasumatti illee ammas hiriyoota siitii fi Malikaa Abdulatiif sirba tokkorra naa kaayyate jettu gursumirraa yaaboo isaan lachuu kan filatani. Gee dhaaphoo tana achoo dabartee garaanis nan danda'u ammaa garaan dhukkubsteeti. Jetteere. Waa za'aanis gaagama za'aa furii quba laachaa jirti nageedha amma dhuutimee dhageeffatootaan.